بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Zakaan fixriidha. Zakaadha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama gartee dandeettii qabu, ka muslimaa ka dandeettii qabu, ka baatii Ramadaanaa kanarraa waa xiqqollee dhaqqabe, guyyaa isaa karraa boodaatillee ta'uu jechuudha. Sa'a xiqqoo aduu dhihuu durallee taatu nama dhaqqabe kanarraa kanarratti kan Rabbiin wajjabsiise jechuudha. Nama muslima tahee ka Ramadaana sunirraa xiqqollee dhaqqabe, ka waan guyyaa ciidaatii fi halkan ciidaa nyaatu dhihana qabu, waan isarraa tirfii hafirraa kennuun dirqama taha. Kannamtu san murteessite sila yeroo hanganaa hanganatti kannamuu qaba, akka hawaasni keenya hubachuu qabu. Naam. Ifa nuu gootanii. Waqtiin inni waqtiin kennamu waqtii dirqamatti ta'uu jira. Waqtii yoo kennitillee Rabbiin sirraa qeebaluu jira. Ammas waqtii bal'oo qaba inni. Wajjabuun isaa, dirqama namarratti ta'uun isaa halkan iidaa suni. Halkan magriba iidaa, halkan iidaa jechuudha. Halkan silaa boru iidnu magriba isaa sun irraa eegalee ilaa hanga ganama salaata iidaatitti hin deemne jidduutti kennamuudha dirqamni waqtii isaa. Kuni nyaataaf nyaata wal dhaba waan ta'eef, wasaxni isaa, jiddu galli isaa kiiloo 2 fi cinaa. Namni qabeenya qabu immoo ilaa kiiloo 3tillee nam tokko irratti yoo kanne irra bareeda. Gosawwan nyaataa keessatti hoggaa safarri dalagan, waan gaafas ergamaan keenya dubbatan sallallahu alaihi wasallam alaali madaallii gaafasitti hoggaa godhan, miizaanni nyaataaf nyaata hedduutti wal dhabee jira. Nyaanni gariin amma cinaan sugudaa ka jedhame sun toora kiiloo 2 fi giraama 700 ka ta'ee jira. Ka kiiloo 2 fi cinaa ta'ee jira. Kiiloo 2 fi giraama 400 ka dhufee jira. Kana hunda keessaa bahuudhaaf jechuun qulqullii karraa guutamu yoo danda'e gabrichi ilaa kiiloo 3 yoo godhe bareedaadha. Ka jiddugala ammoo kiiloo 2 fi cinaa nam tokko irratti jechuudha. Fixriitii wajji wal qabatee Sheekh Anas Sheekh Abdurrahmaanii wajjin taasisaa turre kanuma irratti.